Badhee badhaasa moobaayiltiif hawaasumaa beekama. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota badhaasa moobaayiltiif dhimma isin jirtanitti nagaan keenyaaf salaamtaan teenya qilleensa irraan kan hojii isin haadha qabu isin jaa. Arra gaafii ajaa'ibaatiin isin qaba. Gaafiin tun gaafii maaliiti kan jettan, gaafii ajaa'ibaati. Gaafiin tun gaafii isin bashannansiiftu, isin kolfisiiftu, gaafii ajaa'ibaati. Yookaan saayibban hanga hojii jirrus ta'ee, tarii ijoollee Oromoo baay'ee kan jirtu, mee isaan hundarra deemee kan gaafadhu ta'a. Mee aartistoota Oromoo keessaa silaa eenyuu fi eenyu wal fuudhanii feetanii? Kan dubaraas baay'ee, aartistoonni Oromoo akkasumatti kan dhiiraallee baay'eemi. Silaa eenyuu fi eenyu wal fuudhanii feetanii kan jedhu gaafachuu deemaa. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana tura isiniin jenna. Ayya. Mee ijoolleen baay'ee egaa akkuma isin agartan kana isaan kan hundarra deemeetiin isaan kan hunda matammaata tokko tokko gaafadha. Gaa niyyaan namaa nama adda addami silaa baluu fi baluu wal fuudhanii yaa kaanis mee isin irra gaageetiin. Ayyee, mee uummata kana salaamtaa gaafadhu. Eenyu isin jedhamu maqaa kee? Obsaadha. Ayyee, mee silaa artistoota Oromoo keessa namni ati silaa wal fuudhanii sitti tolu eenyu fi eenyu? Dafi kaa, uummanni si eegaa jira waan ta'eef dafii deebisiif qaba. Amma artistoonni Oromoo baay'eedha, kanaaf sanii kaan jeesitti himuu miti, kaa dur beektaan. Ashiita fi Faraan. Ashiita fi Faraan. Ashiitaa fi Faraa wal fuudhanii jiran kan biraa. Amma isaan nama ilmoo qabu jechuun dhalanii jiranii. Ayyee eettaaf amma isaan lameen walii fayyadame. Kan biraa kan heerumin ni jira? Ati Kan jiru hayeessa. Leencoo fi Sabriina. Leencoo Abdishoo Korii. Leencoo Abdishoo Korii fi Sabriinaa silaa wal fuudhanii hedduun gammadaa jee galatoomi. Mee asiin ol dabarraa. Amma xumuraatti isin faana turuun dagatinaa. Hayyee, uummata kana salaamtaa gaafadhu dura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan biyyaa fayyaa jirtan, hordoftoota keenya. Isa gadi ol fuudhu. Hayyee, salaamtaa gaafattee uummata sana salaamtaa gaafattee. Assalamu alaikum jeetiin. Hayyee, achi booda waan jennu tokko. Hayyeen maal jette? Salaamtaa gaafadhu dura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan nagaa fayyaa jirtan, hordoftoota keenya. Gaafii fi gaayyanii mee gaafii na gaafachuu wanta nagaa mee itti yaadee deebisa. Mee maal jette? Dura mee duraan dursee maqaan kee eenyu jedhamu daawwattotaa fi hordoftoota keenyatti himuu ni dandeessaa miti? Yaa, ani maqaan kiyyaa Sharaf Durooman naan jedhani. Sharaf Abdurrahman. Obbo Sharaf Abdurrahman jennee egaa maqaa kabajaatiin si yaamna. Mee obbo Sharaf Abdurrahman, artistoota Oromoo keessaa silaa eenyuu fi eenyu wal fuudhanii hedduu sitti tolaa, ittillee gammada? Galataa fi Ibtu. Ibtu, Ibtu tuutam. Ibtuu Abdallaa Galataa. Biiftuu. Biiftuu, Biiftuu, Biiftuu. Sirrii. Galataa fi Biiftuu. Biiftuu Abdallaa silaa wal fuudhanii hedduun gammadaa natti tolaa jee. Hayyee, egaa jara kana olii haa qoodu jennaan muka mari'aan ta'e. Rabbi yaa qodu inni. Hayyee, galatoomee. Asumaan hanga nama biraatti dabarru isin qophiin keessan nu faana, nuti illee isin faana ta'uu qaba. Mee asumaan, hayyee, eenyu jedhamu maqaa kee duraan dursee, maqaa kee? Nasruddin Muhammad naan jedhan maqaa kiyya. Nasraddiin Maammed, sagalee ol fuudhu. Nasraddiin Maammed. Nasruddin Muhammad naan jedhan maqaa kiyya. Hayyee, daawwattootaa fi hordoftoota badhaasa mobaayiltiif kanan mee ma jettan? Hordoftoota badhaasa moobaayiltiif kanan. Subscribe, like, share godhaa jajjabeessaa jeen. Subscribe, like, share godhuudhaan. Jajjabeessaa. Badhaasa moobaayiltiif kan jajjabeessuu qabaniin. Hayyee. Mucaa keenyaan jajjabeessuu qabanii jira. Sirri, ammaan tana asiin gama gaafii dabarra. Gaafiin akkuma hordoftoota kana dura daawwachaa jirtu gama fuula yuutuubaatti illee ammallee saayibban kee yeroo si biratti gaafannu dhaggeeffachaa jirtutti, mee aartistoota Oromoo keessaa silaa eenyuu fi eenyu wal fuudhanii hedduu sitti tola? Silaa Jamaal Ismaa'ilii fi Sabriina namatti tolan fakkaata. Jamaal Ismaa'ilii fi Sabriina. Ayyee, gaa jara as godhe akka jennaan bakka ta'e yoo jaartu fuudhuu Jamaal qabu. Ismaa'ilii fuudhee jira. Eh. An akkasuma namatti tolan fakkaatti, immoo inni itti jira fakkaata. Ayyee, ati gaa amma silaa keessi tolaa, garuu inni fuudhee jira. Eh. Ayyee. Walii akka jennaan ilis. Rabbi waliyaa. Hayyee, hordoftoota keenya, asumaan gama qophii kaanii kan godhu ta'a. Ammallee qophiin keenya xumuramee mararra jira waan ta'eef. Hayyee, qophiin keenya mee akkuma itti fufetti jira. Mee kabajamaaf jaalatamaa keenya kana haa daawwattoota keenya kanaa wal baru. Eenyu isin jedhamu maqaa kee? Maqaan kiyya Bilaal jedhama. Bilaal Mahammad jedhama. Bilaal Mahammad. Maqaa bareedaadha. Maqaan Bilaal Mahammad. Hayyee, daawwattoota hordoftoota biraa mobaayiltiif kana maal dhaamta? Daawwattoota fi hordoftoota mobaayiltiif kanaa gartee jajjabina fedhaa fi akka isin jajjabaattanii gartee hojii irra jirtan tana galmaa keessanii fedha. Saniifuu daawwattoota keenya share illee godhuun gartee share like godhuun hin irraanfatinaan jaa. Saniifuu tanan isinii dhaama, isinillee jabaadhaan isinii jaa. Hayyee, erga akka jettee dhaamsaan dhaamtee booda mee gama gaafiitti kan dabalu ta'a. Aartistoota Oromoo keessa akkuma hordoftoota achirra daawwachaa jirtu mallee saayibban kee si biraa gaafii si bira taasifnee agartetti illee, mee sila aartistoota Oromoo keessaa kan ati yoo fuudhan hedduutti gammaddu sitti tolu eenyu eenyu? Aartistoota keenya kana keessa warreen ammaa. Warreen ammaa tanaa. Warreen ammaa kana ammoo yoo taate malee warri duraan illee ni jira. Saniifuu warreen ammaa kana keessa badhee badhaasa mobaayiltiif hawaasumaa fedhan sanaafuu sabboontu. Sabboontu? Hayyee. Silaa si heerumtee fedhe yookaan silaa atiisii fuutee na ture. Eegateetti gaa inni aartii Oromooti beektaa? Isin aartii Oromooti niin fuudhan jaayyee si jeegaati. Hayyee, daawwattoota hordoftoota keenya galatoomaa, hanga xumura qophii keenyaa kan hojii tures kan wajjin turanis hunda keessanuu galatoomaa isin jenna. Asumaan gama qophii biraatiin kan walitti dachaanu ta'a. Nu baay'ee turan isin jedha.